Mena ta'ugaa wanta guddaa wanta cimaa bulfaataa ansitti mu tokko jira. Maallatti himtu. Bineensota baay'ee jira mana kana keessa. Bineensa jechuun? Nama sitti fakkaate mana kana keessa inni yaa'u bineensota yaa mana kana keessa. Yeeyyii inni dhufaan siin jedhe iyyaa mana kanatti in argita. Hin tuttuun. Eristuu. Gabtuu. Akkam jirtu? Gabtuu. Maalan gaafa isin sarbitanii arifadhu as gahinaan jettanii maaltu ta'e? Nagaadha. Yeeyyii jettan sun kanaan? Lalis. Gabtuu. Daftee dhuftee. Baay'ee daftee dhuftee. Akkas jettanii immoo timtanii ani meenisku. Isin namni guddaan hamma kana geessan. Namni barate nuuniyyuu anaaniyyuu namni na barsiise hojii dhiistanii as teessanii mucaa durbaa tokko hojii buna danfisiifattanii teessanii nama machuun sirriidha. Inni eegama anis isinirraa. Haa ta'u kan koo rakkinan qabu. Ani garraamiidha garaa makoo waaqayyo akkas godhee na uume rakkinan qabu nama nu badda biyya hamattu as teessa. Biyya guutuu nama hamattu. Gamtuu isheeni laliseetu obboleettii margee kootiiti. Bakka kanatti hojii hojjetti margeen mucaa guddifti mana. Yaa gamtaa akka itti mucaa guddisuun ulfaata. Yoo margitan yoo waan keessa jiru yoo argite isheen achi mucaa wajjin ollaansoo qabdi isayyuu itti cimamu. Mucaa xinnootu margeeti. Kanaaf isheen obboleettii margeeti asii buna danfifti asii hojii kana hojjetti bakka kana sheekti. Ani kanan jedhu obsaan as jira mucaan obboleettii keessan. Maal taate? Margeen as turte. Kunoo haadha manaatu isheen haadha mucaa keessanii. Kunoo obboleettii immoo fiddeen amma immoo ani kanan jedhu dhaabbati kun maal ta'a yoo maqaa keessanitti jijjiirame. Yoo sii ta'e gaafa dhuftu kottuu buna dhuti. Kanaan alatti har'a bakki kan achi mana isaa keessatti deeffadhuuti. Lalisee inni kun gamtaa jedhama. Warrumaan sila sitti hime keessaati. Gamtaadha maqaan koo akkam? Nagaadha lalisee maqaan ishee laliseedha akkamari? Laliseedha. Jirtaa? Akkamimmoo sirraa bareedaa buna danfisu. Egaa as keessa waan nuti tokko rakkisuu danda'a haaraadhas waan ta'eef hojichi salphaa miti. Waan jiraatu waan si rakkisu yoo jiraate firii ta'e natti sirreessina wantoota jijjiiramuu qaban yoo jijjiiru iddoon yoo siin ta'u ta'e iddoo kana caalaa mijataa ta'uu dandeessu as keessaati. Baay'ee na gargaarsa dhugaa. Waan tokko yaadu wanta barbaachisu hundumaa isayyuu immoo bareeda rifeensi kee. Galatoon rakkinni jiraanis mul'ata. Tole. Namatti salphataas nama barate fakkaata. Nama magaalaatis. Ofimuu hin jaalladhuuf malee. Jiran baay'ees ofimuu caalaa kallattiidhaan yoo namni waan rakkate fa'aa jiraate fa'aa. Waan akkas garaa kootu xinnoo namni rakkina wayii qabaannaa hin danda'uun siin jedha. Bilbila qabattee jirtan. Gamtuu. Asin turre. Maaliif si barbaadettanii? What a generation. Lalis. Eessa turtanii? Akka kana haasoftaa. Attamattan godhe. Gam. Ulbeettu yoo kanaan. Lalis ulbeettu? Chakkee isa mul'ata. Sila yeroo isin ariitiidhaan akkasuma sarditanii na waamtan shakkeen ture ilaa kanaan dura lakkisaa biiroo kana galeen isin gargaara natti fayyadamaa ani isin fayyadaa jedhee yeroo isin karadhu akkamitti akka naariyaa turtan beektu miti utuu yeroo sana tolettanii nagalchitan ta'e dhaabbanni kun yoo xinnaate biraanchii 15 biyya bakkee gaanfa Afrikaati yoona biraanchii qabatu. Har'a immoo gaariidha laa har'a immoo hin ta'a. Silaa nan didu waan hin gaafadhee jettaniiti miti ani hin danda'u. Dhugaan isin hin jedhu hojii gurguddaan mirkaa'e. Amma naan mijatu waan namoota dhuunfaan qabu. Utuu ati jiraatte yoona utuu dhaabbata kana keessatti hojjetaa taate guutummaan keenya duunii awwaalamne.